بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya، hordoftoota keenya، akkam jirtan? Fayya qabdanii? Eegaan salaamtaa islaamaatiin mi'ooytuu akka deemaatiin urgooytuu akka haxiraatiin isin salaamadhee booda sagantaa wayiitiin qabadhee dhiyaadheerra. Sagantaan tun yeroo mata duree agartanis raajii ta'uun oolu, yeroo dhageessanis raajii ta'uun oolu. Hantuutaatiitu gaala lafa harkate fudhatee deemmateen maal jechuu dhageessanii? Hantuutaatiitu gaala lafa harkate fudhatee deemmateen akkamitti deemmateen? Gaalli akkuma beekamu hidhii isaa tana muraniiti haadaan akkasitti itti hidhanii deemanii, ijoolleen xixiqqoon yoo deemteenis muka citaa xiqqaa tokko iddoo fi seenee sin baafatu agarre. Isaa akkana haanni isaa lafa sorroquudha jiru hantoonni fuudhee jee fuudhee deemeen qabo numa deemeen jaluma deemee jee. Gaalli hantuuta jala, gaalli guddaan maaliif hidhii bakka muran sanii yoo ni fi dhaabbate ni dhukkuba waan ta'eef jala deeme. Otoo jala deemuu goda isaa geesse haa mana hantuuta goda xiqqaa isaa san gasseenee gad dhiibnaan gaalli maal jeen jee? Awoo gaayaa hantuuta, ansi jala deeme hammaan danda'utti amma filannoo lama filadhuu jeen jee. Maali lamaan? Takka mana naan malu naa jaaruu kan inni seenuu danda'u, takka ammoo saahiba siin malu laallachuu kasii wajji seenuu danda'u. Lamaanuma gamma olii jeen jee. عجيب، هذه القصة ليست خيالية وإنما أوردها ابن الجوزي في كتابه. ابن الجوزي لا سيناتنا كتاب ساخيزة دبته، ابن القيم اللين فوائد ساخيزة دبته. Bakkin deemu bakka lamaan tana. Takka mana naan malu naa jaartee na naqachuu, takka nama siin malu kan goda xiqqaa kana sii wajji seenuudhaan malu nama san laallachuu san barbaaddachuu jeen jedhe. Ajiib! Akkuma dubbatamu waa hedduudhaan yeroo hedduu beekama. Saahibni saahibaan beekama akkuma jedhan. Har'a wanni inni dubbachuudhaa deemu seenaa haasawa gaalaa fi hantoota idduu gaggeeffame kana idduu kanarra dhaabbadhee ulamaa'iin islaamaa waa saddeet yeroo saddeet beekamtii jedhan. Waa saddeet yeroo saddeet beekamti. Akkamitti jecha kanaan walitti deema yoo ni feette naas hima. Nama asii wajji seenuu malee laalladhuu jee mire, kan bakka hunda sii wajji seenuudhaan malu jechuudha. Bakka saddi waan saddeet yeroo saddeet beekamti. Akkini jedhan. Abbaan manaa gaariin, abbaan manaa jaarsi dhugaadhaa yeroo haati manaa fayyaa dhabde beekamaa jedhan. Yeroo nagayaa kanaa miti. Isiin fayyaa dhabde waa xiqqoo wawallaanee yoo nufi isii dadhabee boodarra boo deemnurraa sagaltoo haadha duuba rafaa nama fayyaan qabne maaltu na dararee miti je'ee yoo nufi isiichi dhiisee deeme yeroo san adda beekamaa. Yeroo bal'inaa kanaa miti yeroon beekamu. Abbaan manaa dhugaadhaa jaarsi kiyya kun nama gaariidha haati manaa ka beekuu dandeessu yeroo isa bira fayyaa dhabde jedhe. Takka jiina lakkaa'e waa saddeet, waa yeroo saddeet beekamte kan inni siin jiru. Kallammaffaadha, haati manaa gaariinoo jaartiin abaluu waa gaariidha, aboo abaluu waa harkatee jechuun aboo inni du'aayii akkam qaba barnuma harkatee jechuun tucrafu cinda faqri zawjihaa, bakka abbaan manaa fayyaa waa dhabetti beekamti isiinis. Jaartiin gaariin, haati manaa gaariin yeroon isiin beekamtu yeroo jaarsi waa harkaa dhabee. Miskiinaa'ee duniyaan tun akka tokko kabab harkaayatte yeroo san beekamti. Laata waan ati hin dandeenye ba'aa sirra keessi moo laata waa'uma xiqqoo ati itti kannitee waliin wal bira dabarsiti moo laata garii tana keessa achi haa baanu jettee usti moo laata namayyuu irra si dubbattee ani hiriyyaan tiyya tana qabdi tana qabdi tana qabdi jettee si dubbatti moo akka waan quuftee garaa qabduu akka waan uffattee qaamaa qabduutti imaanaan zig jetti. Haati manaa ta dhugaatis yeroo abbaan manaa waa dhabee beekamaa jira. Kana qofaa miti ammas obboleewwan karabbii jechaa obboleessa wal godhate haa ta'u ka dhaloota haa ta'u yeroo waa wajjin dalagatee laacceelloo irra beekama jira. Mee laala Oromoon guumaa maaktu maal jan abalu waa wal jaalataa laacceelloon jidduu jirtii jan. Kam min insaan nama meeqaa meeqaa kan odoo waa takka wajjin qabne waa wajjin hin dalaganne yuthnii ba'duhum alaa ba'd kun kaan faarsaa kun kaan maqaa ol qaba aboo abaluu san ja'a guyyaa waan takka wajjin hin dalagan adda bahiinsa irratti adda fudhatiinsa irratti ammas waan san waliin qabanii galma ga'uu irratti rakkoo guddoodhaa jira. Obboleessinis yeroo laaccelloon iddoo dhuftee beekama jedha. Kana qofaa miti ammas saahibni dhugaadhaa yeroo si jabaattee beekama jedha. Yeroo bal'oodhaa akhillaa'u rakaa'i kathiiruu jedhan obboleessi yeroo bal'oodhaa hedduu baay'ee. Laakiin ammoo yeroo si jabaattee achiin si duraa waa hanqattee achiin si duraa waa hanqatte bilbilli si bilbilamu ni xiqqaata. Salaamtaan siin salaamamtu ni xiqqaatti. Yeroo san gaa callaanii fi hasharri addaan beekamu jechuudha. Yucrafu sadiiqu inda shidda. Saahibni jaalalleen yeroodha si jabaattee beekama. Namarraa nama yeroo si jabaattee qofa if bira agartuu jira. Macaadinu naas faaya namaa jechuudha. Faaya namaa dahaba namaa jechuudha. Anaas rabbi akkasaa godhu akkasiitis rabbi sanirratti haa jabeessu jechuudha. Nama humaa jedhu jira xabiyaa rabbiin uumama tolchee kanii wajjinillee haasa'ee beeku jira. Kanaan hoggaan yeroodha inni itti rakkate yoo ni taate malee yeroodha itti jabaatte yoo ni taate malee ani nama itti ballannaan alhamdulillah jeetumaan du'aa'ii godhaa fi achi booda ka rakkatu qofaan beeka ka jedhu jira. Walaakin haadha dhibba keessaa tokko jechuudha. Garii namaa jira faallaa kana ka guyya jabaatte if biraan agarree jira. Gaafa bal'oodhaa hedduu if bira agarta saahiba si dubbisa kalaas guyyaa sif jabaatte immoo guyyaadha akka malee si taate if biraan agartu. Si duuba si deema, si duuba dubbata, maqaa kan kee nyaata. Saahibummaan isaatii fi jaalalti isaa hamma si ballatte qofa jechuudha. Saniif jaalalleen dhugaadhaa yeroo sodha si jabaatte beekamtii jira. ويعرف الأبناء عند شيخوخة والديهم. Ilmi abaluu waa abbaa jaalata, waa haadha jaalata, waa ummaa jaalata. Ilmoonis yeroodha haadha abbaan dullooman. Cinda alkibar yeroo san beekaman jira. Kamtu nurraa ussa ja'an. Kamtu keegaa jaarsi dubbachaatuma oola ja'an. Kameeto abbii ummii ji'ee isaanii wajji nyaatee isaanii wajji dhugee kan hin balfine if wajjin hin fuudhee bakka ziyaaraa adda addaa gaggeessee akka ijoollee saahibban isaa jabeessu daran eenyuutu godhaan mucaan abaluu yookiin intalti abaluu abbaadhaaf toltii yeroo isaan humna qaban yeroo gartee abbii janii inninis fiigu yeroo kanaa miti yeroodha inni isaan mudate yeroo san beekamaa jira. Shanaffaan kana. Jahaffaan ويعرف الأقرباء في الغربة. فرهو فرقنك يرو أتي خيسم مويتي يرو مصيبان أدى أدى سدفته خؤمته rakkoon adda addaa si dhufte yeroo san beekama firri. Namni kun hundi sirraa hafeeti. Sitti asaana jechuudha. Laakiin ammoo gariin kanuma fira jettu ka guyyuma sun biriif biraa dhabuutu jira jechuudha. Fira maqaadhaatii fi ka haqaa akka jedhanii jira jechuudha. Ta torbaffaadhaa: ويعرف الحب الحقيقي عند انتهاء المصلحة. Jaalala dhugaadhaa hogguma maslahaan dhumte beektammas. Jaalalti dhugaadhaa. Namni kun wal jaalanna jaa, wal jaalanna jaa, gariin hammam si jaalata? Hamma maslahaa sirraa qabu, hamma waan si gaafate sirraa harkatu, hamma bu'aa tokko sirraa buufatu. Guyyaa maslahaan saasan yookaa dhumte yookaa sirraa dhabe, salaamtaa siin hin jiru, si quban qabu, yookaa aangoo takka irra akka isa keessu, yookaa quba baaftee akka waan takka irratti isa filtu, yookaa ati manguddummaa takkaan baatee waan takka akka isaa gootu, yookaa bu'uma takka akkasirraa buufatu, hattaa waan biraatiin maqaa liqiitiin illee akka waa sirraa fuudhu, hammuma maslahaan tee isarrarraatu yookaan maslahaan isaa sirrarraatu hammasuma jaalalti. Guyyaa wanni inni bu'aan isaa san dhabame, tan dhuunfaa isaa san dhabamte, sin beeku. Jaalalti dhugaadhaa eegan beekamti je, eegaa maslahaan maslahaan isin jidduu fuudhamte beekamti je. Saddeettaffaadhatti: ويعرف المؤمن عند الابتلاء. Mu'minni yeroo akkam beekama? Yeroo mokkorame beekama je. Yeroo fataname, yeroo qormaanni itti dhufe. Eenyuutu yeroo qormaataa kana qormaata dabraa? Qormaata kana gaa Rabbiin si balleessee si qorata, si rakkisee si qorata. ونبلوكم بالشر. Rabbiin سبحانه وتعالى sharriidhaafis kheyriidhaanis isin mokkorra je, isin fatanna je, isin qorata. Garii itti ballisaa, yeroo itti ballise kana akkanan laal facaasa, Rabbiillee quban qabu. Gariin ammoo yeroo itti jabaatte Rabbi quban qabu. Garii yeroo itti jabaatte qofa tawbata, garii yeroo dhaballattee tawbata. Ati على كل حال qormaanni Rabbiin si qoratu jechuudha. Si ballisee si qorata, si rakkisee si qorata. Qormaata kana warra fatanaa bihee yeroo san mu'minni beekama jedha. Saniif dubbiin akkuma gaalli hantootaan ji'e sanii, takka kasiin malu laallachuu, takka ammoo kan isaan malu isaaf laaluu, hangasuma keessa qotti. Hantuutaan maal jenne? Takka mana naan malu naa jaari, takka ammoo saahiba siin malu laalladhuu jeen jee akkasi. Ibnul Jawziin akkini jee: nama tokko ibaadaa akka malee ka godhu garraani, yaaboo jeen, takka ibaadaa Khaaliqa keetiin maltu dalaguu, takka ammoo gabbaramaa ibaadaa tanteessaniin malu kabiraa laalladhuu jee. Waa gabbaramaan haqaa Rabbiin keenya guddaan kasi nyaachisee, kasi obaasee, si arkamsiisee, si jiraachisee, si ajjeesu kun ibaadaa tanaan hin malu. Takka gabbaramaa biraa barbaaddachuu, takka ammoo gabbaramaa kana mayoonii fi gabbartu taate ibaadaa isaan maltu laallachuu jeen jechuu, ibaadaa isaan maltu dalaguu jeen jee. Akkasi waan bilisaanil haaliin taatu gaalli ji'e san nutis akka hin wallaalle. Namni yeroo hanganaa kana beekama, yeroo kana beekama guuni fi bakka sanatti ifeegi jechuudha. Abbaan manaa yeroo haati manaa fayyaa dhabdetti haa ifeegu. Haati manaa yeroo abbaan manaa waa dhabe haa ifeegdu. Yeroon an qormaata irraan jiraa beektu jechuudha. Namoonni waa wajjin hin dalagatu, yeroo laaccelloon isaan jidduu jiru dhufte haa ifeegu. Qormaata irraan dabruu qaba ji'ee bakka san keessatti miizaanaa fi saffarriidhaan haa deemu, bakka san keessatti haa ifeegu. Akkasuma ammaas namni yeroo nama tokko jabaatte, nama tokko rakkatte, arra qormaataan naa dhufe ji'ee bakka sanatti haa iflaalu. Nama bira akkam fiinne, nama duraan saahiba je'uun ka duraan obboleessaa guyyaadha isa jabaatte isaa miti si qoratamuudha jira. Qormaata akka dabartuu bakka sanittis akka ife eedu jechuudhaan siidhaan barbaade. Ilmaan ammoo yeroo haadha abbaan keessan isinit rakkatan, maali, haadha abbaan keessan dullooman yookaan haadha abbaan keessan waa harkaa dhaban, yeroo sanitti kan jaalaltee haadha abbaadhaa laalamtu, yeroo sanitti haa ife eegu qormaata. Akkasuma ammas firri yeroo nama isaatitti waa jabaatan, yeroo bal'inaallee yoon ifin arra dhaqee ziyaaruu baadhe, qormaanni arra yeroo namni beekamuu arra jedhanii eegaan du'ee waareen manarraa dhadhawaa ji'a bir namni nu yeroo sanirratti qormaataan naa dhufaa ji'ee haa qormaata sanirratti if beeka, if eegu. Akkasuma ammas namni nama tokko waa haajame jechuudha. Yeroo nama sanirraa haajaa dhabee. Qormaataa jechuu beekee bakka namni sunuu arra wulii gaarra tananarraa dhabee wulii nan dubbisu je'utti ziyaaraan tantee isa dubbisuun tantee fuula isaa banuun kan kee achirra guyyaa sanirraa eegaltee irra haa tirfooytu hanga namni san waan sii godhuu dhabe sanirraa sheenaa'u takkatti. Hanga se ellaanuu wannummaan inni na jaalatuuf wanni inni na dubbisuuf ellaa maslahaa misiin jehutti qormaataa sii dhufee yeroo nama tokkotti haajamtee haajaarraa dhabde achi booda sirraa'uun kan keetii fi nagiya ta'uun kan keetii fi ammaas achi booda nama saniifillee waa godhuu yoo ni dandeesse. Hanga ta dhiyoodhaa sanii jechaa ati isan jaalattu jechuu inni beekutti bakka sanatti akka if eeydu akkasuma ammaas yeroo waan adda addaa bal'inaan taatu rakkoo adda addaatiin rabbiin kan sifatanu taate qormaataatiitu na eeggata bakka tana keessatti ahasiba annaasu an yutraku an yaquulu aamannaa wahum laa yuftanuun ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين جئ ربنا رنا قرته قرمات ساخنا خيسا بهوداف إجبات قدوران قبته بكتنا تكا إفيدو جتشوران دامچو برباده إن شاء الله قرصنا أناس إسنس خفيتو ربنا ها قدون إسنين جا إن شاء الله أكنوانو برغا تكتي تننمان دربدا أكما هنتوني جي إساني مالي هنتوتان gaalli jeesani ka sagantaa walii hordofulleen jechu hanguma wal fakkaattutti isiniin jechuudhaan barbaade beeki akkasi insha Allah waan biraatiif kanan jenne isinuu ni beeytanii aannan adiidha jechuun hin barbaachisuu jana aannan hogguun fi jan adii ta'uun beekamaadha. Hamma jirru keessatti guyyaa keessatti halkan keessatti waan kheyriidha hammam takkaan hordofu jira. Waan kheyriin ta'inoo hammam takkaan hordofuudha jira. Maaliin bu'aa buufachuu jiraadhaas if gaafadhu anis ifin gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.